Yau tu tak dapat gifat tu tak Prime Media tem jurtu bagaimana kata tani ikuni Prime Media turba itu kan buaya tu kan di sini derbu Prime Log kani mari irati ke gifan nura ke semua dah arang kamu baru ufana arah kamu nara bayi nama itu lah Debrani ni wali fakoh fatu bodenu ibtiti Dr. Marco dan Debrani vi Dr. Jamal aku mai roder B bagaimana kan Debi tani luftani Torban derbe Debrani tu gaya destitu turte ke sum sif tu turte ramuan ada barengko Torban tanam Dr. Jamali arra gana tu sin ke sum sisa bagaimana gata dan bagaimana kan luftani ga undum tike nya full tike nya lagi foto ta fisi ilal to ta kenya fisi haramiti guya kalesa injifanno nak makaleti tai Bijak tegrai. Motuman Ethiopia tera kapat cisu. Kalau antuman tera kapat cisu rati. Guia kalesa makale akatwa de labsera. Isa kan rati me gafan agesan ni. Me adibrane. Irobai iwan kan rato jidatur te. Me akatam fanna ke isma wa agar sisa. Dula kan rato te. Me malas itu agame me. Egai aniwaligala wan ibda sera eksisun calqabame warra eksisani wajjinin le bay e walit fenya chike sahin qamna wali bilbilla engaduma gafa milkahut le jerani so media ratim bahini milkofni ra anille natimani heddo gamade egamani akumargita nufannina ni ufekuni barengadda nanno tigray go wat entre nanu tegra ke sabduba ida kera achi ke sati kun ufata nanu aksumi ada war aksumi kenna achi warana kennani kesas demi ummanisun ummatuma kenya wajinin mesha ada san qabani sena kan heddu qayabade qorade ufe ummatni oromo fi manni adan aksum dur fayedama ture ka ammamo no kesattu nanno arsi kesatt ittifayadamnu fi arginu heddu wal fakkata kanaf lafti maqallafa wan ba energe dufe ga yero gar etopuma kanat lelisu calqabu sababani jechuda etopiyan kuni edamartu kan kenya isajedu siyasar derbe qabataman le bakkabakkatti demne yero cara arganne keisa yugara kaaba kana sirritto solalle atti keisati nanno gonder nanno wallo keisa demira wantinani arge keisa yumaqan nifi senan warri sena ibsaniro nuttimani uguma sena oromo biyisun biya oromonille bulcha akaturefi sena kesattis akakesa qabu kan agarsisu wahiddotu jira ega ufannanko hada kana fakkata waye gargar sarattis waye biya kana ke waye sidda sera kabachisun calqabame waluman qalbinis qamanis qabeñanis waluma wal anso kesaturre kunimo hada calqaba qofamiti waligala halo yokan qoqama kanadura wagadi dami torba on ittiba ittijurufi ittibani ajid etallal galato mande brane why wuchu kana me to gara doctor to atinderbini why wuchu kana oromotu kana kan sababira ufata male sababira kan oromon ufatu kanjiru komedi ture yero dera dafi wanga yeroder begaru recharati umanni kara nanu amaratu wamani kan kibatu wamani kabatu wamani ndumtu ufata oromo kana ada oromo kana ufachudani solidarity zani agarsi saniru kunis kan kenya sunis kan kenya kanjiru satyete fansi hase kun jajabe famu kaba baye galatomi Dr. Jamali tiko amma saganta ke nyadar ge nyu kana tsardam te te live dem te turte me akamin ilal te me way jifanno sana durandurse hundi feistanu obotalera adibrane Dr. Marcos edugala tomada dugad bocho fraf nem beinu amma siti anse prime media log prime media and staff members of prime media hundi feistan edugala tomada gule tomani sininja dugad bocho ege kaysa hubati jahantan rafne himbeinu yodugum khatawtati bekadu delegatenya full time idalenne overtime idalagu dattijirwan biya khanratti amma ede e garrafe sa'a lamatti
OBN International in OBN English in the Walani. Akamis Anis Imbras Alamalid, Kate Nodi on Ruden Desayan. Akam Kate Nodi interview got only then Desan Ajetaninje and Hai got in Anjachurak Abden Malay. Malif Jenani Umani Arantana Barahas and Kesa Demani, Odun Yatin, Odun Ugin. Namni warana rajru nyata kabatu hubannaman kutu lolu ajirusuni ummata akakhenyati. Nuti biya khana khaysa tenye hirriba rahin kanwa e biya khenyarati khunuk anjil anje eni hubumata kallafakha e. Duba interview sanille gode. Echirati wingona ibarra iba wingona jayetin dubadde. Odo gadirrafin akkasumata e wan aja iba hirrimnen ufudde. Finally odumanta o Prime Minister of Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. One is at Utari Yaladimi Erkeman. Sir Akanjuru Samir Utale Hatimar Yamali, Barwingone, Barwingone Gamane, Dugamane, Dugamane, Dubara Olutal, Legat, Talet, Ugadu Bach of Hedugamane, Hedugamane, Egas Bodu, Duba Live, Letta Cassin, Mehutiko, Yadahi, the Barpane, Malto Akana Sigamache, Hananja Tutate, Ugadu Banetikome, Duba Devit in the Umataka Rabaha, Sena Umatahina and Bakara Ufne, Yoha Yad and Nutate. Gafa biyasan keisa ti sena waluman beina bikarra khane fi ara biki genye tuni hoggan jolle intala oromo da kal ota kasanu namu makala wahito ko achi khaysa abbatte afan oromo tin akase hasoite ara akana injifane jettu imimani ijerrana dufe ara malifin an ichi hinjiratin inji iddesi atugatte malif sena kuni sena amata kuma lama kuma sadi umri generation to generation ikita ujechu ilman ilmank ya ilman ilmankenya hundi itin yadachu daftani arra anaf miciyon oromo da acci dabatte qawwe hidatte adu san kaysa dabatte afan oromo tin jaran accirra hasahun suni wambiratu kaysa hindemulal wambiratu kaysa hindemu suni anaf akana maji agubada qeti american gafa isan ji agubadu de man 1960 kaysa imal mana male dacci wuli garagalchan anaf akawan ummani khenya lamintiya lamin oromoda ummani khenya ummani ethiopia da amara fi tigre fi walaita fi kambata fi somale hawiya hundi khenya walin sami banetilal malif nyapa amata ibba amata didami fi torba nurata e dubarti tenya gudede hada fi abba ilman kenya khammat ala tufi ulfa hunda fit'e ar antana khop e isani jala debsani kakabani herafi seraf diye sud af deman jachula khanafu heddun gammade imal manamalen gammade gammachu barabara gammachu amata milena mekara bin wagudu baga gammadanin isin hundanja ummata kenya kha addunya rajiru hundanja galatomi galatomi Dr. Marcos itinu fayro hunduma Dr. Marcos ram dial kamantur raboderan all timalif adaba rajira Dr. Marcos sorbandar binu gesafi kanavi akada badi Dr. Marco Sangafuma ki frachumiti jira kana rai chada e gari daga me one volanco dubatan kana akajiru titaye e wai san dubatan radebi unuran jiratu e wai o sera kaba chizu kana rati yero era da firo prime minister in office kana ra furatan ra kase yero da yroti e provoki go chutre e agitati go chutre akasan tar kan fi furatan yero dadda gama oromoti dis gara gama kanini sige dodda dati se rikaba jamudde nami wala jeeta jere ture obsakana hundu babo da yero kana ta unsa e amam no mulke se reje to mulki kana amam motum man sum mulka reje to Dr. Marcos galatobi obotolera anini woga sodoma amboda gafya kana yo na gafatu a committee yona anjetu I feel one yadu you wonno jechon dendahu wonni arata hame kuni wan wogga sodoma ummani oromo ummani ethiopia ummani amara ummani somale ummani benishangul ummani sidama ittiqab saaturetu lola yero dera manaban karafe de nu ataw ala tane ke satane dem sisaturre adda rayan ittisabiya
Prime Minister Yoki Mumicha Ministera, Dr. Abiyitin Hogganamu, Motuman Isan Hogganamu, Ada Tomura Gode Kanaf, Guyana Takun, Guya Gamachu, Guya Ethiopian Nuhawinusunitle, Bittinu Hawinusunitle, Bittinu Argitani Mita Umata Ke Najala, Itimba Najanek Absatu Resunhuntinu, Yotikate. Warra yero deraf woggota soddoma kana ummata kenna miida ture adda akka salpatti tohanno jala biya maqale motuma magala maqale galchu jechoni gammachu guddatu natti dagame kana gammachu kana ijakamin ibsu akka dandahun beku akkuma Dr. Jamali anis sofarra utale sofarra bulature turban guya arfan kana maaf halkano rakkale ka tv bana newsi lala ture so gammachu guddatu natti dagame jeda tole galatoma Dr. Marcos galatoma undum tikesanu gara gafitanu tinderba gafinama Dr. Marcos inga faddeni gara Debrane fi Dr. Jamalatis namfida yerwada da motumangu na kanter kan fifratu karada da wana da datu ya lamature motumman kun mo obso gudda qabachu danitu bekama indikani pastori da e pastorumma kana nuyi tuno jenna da dikesi warrabana manti rabotina manti manti kristiana da manti islamas wage fadanisi isakana nuyungona atab kabba manti tutun tena kabulcha biyati tarka furachu sirajira kanjerun iba jalalan iratre gamo positioniti ni se osofi je kadrani nun malif je tanun jeda biya kabachisun sira kabachisun kam motumma giddu galesati motumman biya kabachitu turajiratu nun nuje tu jere koma tun ran tur kan jeru tujira gama kanin mo warram mamta muami dabalate mo humna hin qabu nun nutuku indandau kanamnu sodate jira kan jeru tutrecha yero kanat duguma jarguni ye yero sanati amma kana dubbi kana kakasun kuni motumman kun akkan motumma da yumna gar si summo motumman kun akkan yero male tobbet tiru umna jabe fa nakka cabu turme adibran sibatin debe ayye gafi gari daga wali gala notum tuje chula nami hedun yero calqaba sirnin abluman bakabakkan yero tau akkasumas hokkati tuture ajjisa gargara tuture motumman kuni sera eksu qaba sera eksu ratti jabachu qaba jecha tur kan ilacha garis warri qaban warri mo kesamo mormitota taani akka fallatti akka dadabina guddatti akka humnan qamnet heddu qeqa turani kesa darbanitu wanuma harkanul senani motumma sana angorale hagaf atam yalame ture memucha ministera wal loltoni walqindesani itti aqaniru kar addaddatin wan taddadda kan dagenyu motumma funqulchu daf kara wahedu kesan taature kuni tufiran kan ka enet fakkat tufiqo famitimo hubanno abu malifi serri biyesan kesatti motumman yerojijiramu sirninni dura akum sanan darbe sirna haratu lafaqabata innamma kun kana hintane wan baratami akka adatti bi Ethiopia yero motumman jijiramu wantinni barate tokko sanayi dabi gafa sanadabu akkalafutti motummas wan namita undanda amasi fonqortu sindanda ama wanti jedu sumo karamiru mitota kessa jiraatu kessa ta eraachu dalalcha kase kun ni jiraata kanafi waligala akkamitti wanti kun ta ajira ho jenne walitti yo yada ko sassabu tokko halli itti sinni motumma walitti darbu kanduraf kanamma kun garagara ta osa kessa ta osa kesa yorota umo werni sirna sana kesatti badi humanis attuma kesatti walin ittifufunsani walbe kunille waltufi fida gwan heddu tujirachu dakkan motuma sana akastedani irajiresa karawar siyasatin yokin muwara mormitutin holallu motuma sun kokra kase gama gamana kunisa bibittinahe
akka dafee hunduu itti duulee dafee achi ka'u akka inni lafa qabanne barbaadu ture. Garuummoo adeemsi mootummaan abii qabu yookiin immoo qophiin inni seenaasaa iddasii nu hunduu kan barreeddaga aangootti dhufedha. Qophiinsaa gaafa barru warra waliin hojjetu gaafa qorannu haallisaa namni kun tasgabbiidhaan itti qophaa'ee aangootti kan dhufe. Hawwee osoo hin taane itti qophaa'ee karoora baafatee itti karoorfatee irratti hojjetee malamaltummaarra bilisa ta'ee karoorfatee dhufe gatii ta'ee fi akka namni eegasanii kan deeggarus kan mormus akka eegesanii hin taane jechuudha mootummaan kun. Kanaafi waliigala adeemsisaa adeemsa hubannoo dhabuudha, adeemsa tuffii qabuudha, adeemsa immoo sirna darbeerraa, aadaa darbeerraati kan ka'uudhaan gadii ta'ee fi amma irraa barateera natti fakkaata. Uummanni adeemsumaanii mootummaan kun suuta nagaa barbaada ture, dimokiraasiidhaan otoo waliin ajjeesiin, osoo waliin hidhiin, karaa nagaa siyaasatti hirmaachuudhaan jechuudhaan karaa nagaa warra mormaniis, warra karaa qawwee lolaniis, warra karaa nagaa mormaniis hunda ofitti dhiyeessee kaan hidhaa baasee akka inni barbaade san deemaa hin turre warra isa tuffataniis obsee dadhabnaa. Kunoo gaa isaanis waaqaa gaditti isaanillee waaqaa ol akka sodaataman atuu yeroo darbite muuxannoo qabdu nutti himteetta. Garuu warruma akka takka hin yaadamnee fi of tuulummaa guddaa qabanii qabeenya meeshaa hataniin qabeenya hataniin haga malee of ijaaranii tuffii guddaa qabaniyyuu osoo hin turiin egaa 7 keessatti injifannoodhaan nutti agarsiiseera. Kana boodas waan baay'ee arguuf taana, irraallee barachuuf taana. Warra siyaasa Oromoo ta'e siyaasa Itoophiyaa keessatti guddanneef waan baay'ee barachuuf taana jedhan. Tole, achumaan illee itti darbeen ture Dr. Jamaal garuu waan akka nuti si dabala. Waan isheen amma jette irratti waan hafe yoo itti naa dabalta. Kanumaan wal qabate rakkoo guddaan Oromoon komee qabu Oromoon alaala ta'e komata. Keessa seeniin komatu. Keessa seenii keessaa na baasaniin jedhu. Ala taa'etu keessa nan galchan jedhe sodaata. Kanarraan kan ka'e lola amma ta'e kuni lola gartuun lamaan Amaaraaf Tigiree wal lolaa olaantummaa walirraa fudhachuu fi achirraa deebinaan nu fixuu nu cabsuutti dhufu kan jedhu 7 darbees waan kana kaafnee dubbannee turre jechaadha. Amma lola kana keessatti Oromoon of argeera. Lola kana keessatti qoodi akka nama biyya Itoophiyaa oolchu tokkotti jechaadha. Qooda fudhannaan Oromoo maal fakkaata? Hedduu galatoomee gaaffii gaariidha. Wanta adde biraan gaaffii dura gaafate san ta'a. Adde biraan irraa isaanii gartee xiqqoo akka warnaatti lafa haa barbaada isii kanatti isiniin dhufa. Wanti nuuf galluu qabu tokko ani Dr. Abiy Ahmed Prime Ministerii Itoophiyaa irraa waliin an baradhe maal seete nama ekspiriyaansii jabduu qabu, nama muuxannaa ajaa'ibaa qabu, nama short term plaanii fi long term plaanii addaan baasee hubatee short term plaanii fixee long term plaanii sanirratti xiyyeeffatu yeroo hunda jechuudha. Nama goolii isaa sanirraa odoo dachii tana garagale jedhanillee irraa gamaagamana hin jenne jechuudha. Addunyaa tanarra yoo hallallu taate the most successful people business haa ta'an education haa ta'an warra akkasii pilaana qaban jechuudha. Short term plaan long term plaaniin deemanii yoo dachiin tun garagaltees pilaana isaanirraa garagalle sani jechuudha. Istireetajii akkasiisan qaba. Namni kun saniin akka jabaate kanaan fuula durallee jabaachuudhaaf taa'a. Wanti akkana isa jabeesse muuxannaa ganama duraa irraa xiqqeenya irraa keessa guddatee adukeeshinaanis waa'ee miliitariitiinis intelijensiinis beeku qofa osoo hin ta'in ammallee sammuu ganamaa giiftii chaayild warra jedhaniin san keessaa nama tokko tahuu isaatiin hubadha jechuudha. Wanni nama keenyaa kanarratti galin duuba laal warra qabsoo Oromoo tana akka kaampaanii mataa isaanii laallate ammata 60 dabre kan odoo bu'aa mataa isaaniitu hin buusin haala kamiin shoortii katiidhatti mootummaa qofa qabanna igoo mataa isaaniitiin je'ee fi warra isaan kun bireen wash godhaniitiitu bakka kana wal qaba jechuudha. Istireetajii Dr. Abiy deemuun kana warri master mind ta'e kuni warri short termitti qabsoo tana keessatti bahuudhaaf yaalii ammata 50 godhaa ture ammallee yaaluu jiru kuni ni beekan. Gaafa har'a dura baatii 9 dura baatii 7 dura
mee doktora biyo nama jabaate khara khana tigara gale ha ijumanu rat gira kana halalu khana hagod woni janik beita ummanni suni mano isa tuisisu dafi oso gizen hingehin prima chulli akka inni bakkan tane qulfin tane tuke wolitti addu Ethiopia san garagal tani kharala fa qabso atti bahanita khabira ammo tajalo orite harkatum tutuni qabsumman tunu kharami demti fi eisa demti fi warruma arantana sila warrukun kasareis debir wolnyachu datti jiran kana jechu de gemo orti pelif kun kasare jechu da bodde sila kharan tunu ramudatte rabbinu raqabe warruma debi e garte akkan harkatum male himbeine blind followers warajani jechu da kan hunda jala mata qabachu isatin qabsotan khaysa gudachu dan strategy ajaibatin irabe hejechu lal amma wanta kawli gallu mutanna namni tokko wa e business arayo qabate wa e fayarayo qabate ma fakkenya as an epidemiologist gafa research gonu cancer goso gosatu jira jenne research gafa gonu suuta duranama interview gote egas bode data he collection gote hala sanin stage and dem result ra egalte duba gadin dem tujechu dura wan durata hu qabu dura gote talamada dabarte ila hanqa uma tumurta doctor abiyina ma akas demu jechu bakka khana ammo worri mastermind worri janin sun galte fiti isa mano tu sisu barbadani talamadati gafi bodaratin si debi adafetin rabaha ummanni khenya qarralle garte bakka khanatti amari naftanyatu no fite worra tplf fite bodanu debi oromia fitu ta awrija ankuni worra category refu sinja khesa sankeisatti madalamani bland followers worra janin san yechu worra qabsontun e saddemti fi akkamitti kademtu gohmanam nitinaqe qofa gabbe haasaw jechuu social media ratis warigaru ammo wori duguma wan qabson ta tebeku ka strategy sa dinqamne bexima professor woni kun go sala majira professor rigarin kan makalma wa barsisu male research gode akas wa publish godu hinden den heddu jira khun ammo khagarte wan ad sadarka adda jira jechuu ummanni khenya khun amman tan wori hangito ko illitin kuni worri amata shantama qabson isani khufte khana 1991 is khufise khunni be khan strategy doctor abbi tan akka strategy dugata tutati hina fa ganama durati qabansan akami mucan tikkan kuni gafa isani dura angor wolnyachu egalannu hun dananne mucan kuni be kadu mucan tikkan gana inu hatinu abba fi hatinu wolin fune namasani dufe ar antana dalate nama akkanati he mulata jechu warra hinafa khanaq abutitu blind followeri khana mal jansete doctor abiyinu gurgure akuma mati pelleb godu khana nugadde bi enus gurgure amata lamabodo namni oromo janu adunya rajiratu hinta uja anama professor woni qanyi isari jarakhen arda university wallaga university khaysati phd afan oromo tin for the first time nema meka ab sanjechu dabati jahdura jalande mujira wankan khaysati me hala khamini wanni isan ji ankuni wan halkani fi guya da walittun ihattu khanafu hangal majetin rabu'a qabson doctor abbi tijiru ta ummani khenya saba sablami walini tijiru qabso garida oromoto tijira amara tijira hunda tijira akasaba lammi biyasani saddetami apuriti ittin walin jirra ammo qonni oromon askeisa qabdu qodalen chaati hangana jechu barbada galatun tole doctor Marcos garaki sannu fanjira wanoma makana jabisine akanu galutti akana mota fis galutti dubachun nu rajirata qoda furanna sabaf sabla mota baye kane media ra dagge fadature maljira nama tokotu oromod batokotu nama ajija kudaniti nama sadarka guddalle mit ajija kudaniti loltun saban kabdueda saban kabdus loltun Ethiopia tieta isan kuni nu cinada ati saba sani duka buani tu nu ajjesani nu waranani e bolota ke nyakullati ambisani brade maniet nu tigaru saba aflon la miti Ethiopia aflon la isakana me akata nu ti itilallu njechade qodi furanna saba afsab la motafi maini reforming loltu ke ti godame akanni biya dabatu kan jedu kun amma mullate raske satti reformi baredan umnaite sabiya ke abate kanjerutu ije jamature amma sumulatera dolata kan ke jet kindominisoni coordination sun mulatera doctor Marcos
Gafi gari tadura loltun gosan kabdu kajetam kuni dubi sirriti sila loltu ralle derbe ummanni biye Ethiopia kuni akka sabatit wal kabaje wal akka ilman tokkot wal lalu tusarrature kanaf ummata akkasta isan kessa loltu yobatu sabaqabachon dandeju amma wanni sabni warana kunu kahu dandehef rakko bitite naqabdurra itti ane ammo sirni didemi torba worri woyane itti fayyadama turan sirna kana gadidabe wan calan kesuf jecha gosumma kana ethnic federalism ummata addan qodani kayan kanan alatti worana le worana mata isani worana isan eg worana tigre eg interesti isani eg godani wan ijaranif rakkon kun dalati garu amma sa'a kanatti wonni arginu mali yo akkasittu debin akkame ummata oromo ratti fokasi hagon yero hasofnu yedo heddu ummanni oromo biye Ethiopia kanatti wonni abba ta'u ni sarra jirufi ummanni oromo kalelle biye Ethiopia kana biya aduwa deme korea deme biye afrika deme worra lolan kesa ummanni oromo worra durati biye kana ijara ni jiran biye kun kaisani ti kajenura kana jecho arralle yofudanne akka gosati yofudanne sabni bro yu jannuma oromo kana haga itamajor shumi raegalte haga ajaja worana raegalte haga prime ministeri ammo ajaja ajaja isani raegalte haga worra qillensani yokin air force ajaja isani raegalte haga dirre lafatitti worana ajaiba guyya didama kesetti biya gutu tigre milan de mani ma kilometri ibba torba milan de tse kalolchise general oromo general bacha debele hailu gonfa itamajor shumi brano julla akamarda safa ka ayer haili meyof den akabiyatitu kabaja gudda ummanni brotu ka kenuf jecho kanaf sa'a kana biyu masanu akkan jinne dina wogadi demi torba ilman oromo nyata ture generalota oromo ti to adda daraz kana ku bakabada namaka bacha fa isa gana ijolle simbar banu demi jedanimi worrat urata base kana ittidebe adda wan addunya keset ajaibata dalagejjo kana yojedu generalota oromo qofamit generalunni biro le wolcina dabbatani generalunni amara generalunni kibba generalunni somale generalunni tigre le wolidabalamani gosumman qamnu nubiyaf lolla jedani wojin dabbatani kanaf woranni dugama enumman qabu gosan qabu gosti sabiyya saati ummata saati ammo worana biyaf dabbatutu ijarame wan biyiti kale lola turte adda bakkan gahe jechoda kanu marratti sida galatoma Dr. Marcos gafite tumarati nif kabunda ke senifo mal tutana damma asgenye wanna wagali batu ke sambanu le tokofa de riyo kanati ilamatani karorisani wagali batu ka de wagali bakaroro wagali bakaba chatrani arkafa shale makale galani gabani abjuta ani akabitinur ka be yukan de dufe de bine umna warana Ethiopia ka banna kanjuture o de fanno babbo do korani
dhaabbilee siyaasaa biyya walakkaa keessa jiranii wajjin wal qindoominaanii ani kanan godhaati sana godhu kan jedhuun onneetu ture. Gama Oromiyaa keessallee jeeqamsa adda addaatu jira ture. Isa keessaallee poolisiin Oromiyaa torban darbe dubbannee turre. Poolisiin Oromiyaa humnoota kanaa ergamtoota juuntaa wayyaaneeti kan jedhu qabee akka booji'aa jiru akka alleelaa jiru dubbata. Isa kana ilaalchisee mee akka saba Oromootti odeensiin keenya Oromoodha waan ta'eef afaan Oromootiin haasa'aa jirra dhaggeeffatooti yookaan immoo kan daawwattooti keenyas immoo Oromoota waan ta'eef akka saba Oromootti Oromoon maal gochuu qaba kana booda kan jedhu Dr. Jamaal irraa jalqabuun. Gaariidha. Wanni an jechuu barbaadu kanarratti hedduu galatoome kun waan hedduu barbaachisaati. Yeroo hundaahu ummanni keenya akkuma namni hundi dubbate biyya san keessatti jaalannees jibbinees nuti baakboonii biyya saniiti. Namni tokko eega lafeen duwidaa cabte ol ka'ee dhaabbachuuf hin danda'u jechuudha. Biyya san keessatti nageyaa fi tasgabbii fi fuula duraan nageyaan gartee amata dheeraa kanaan booda amata humna booda humna lama boodaas nageyaa waaraa lafarra uumuu dimokiraasii gaarii lafa sanarra uumuu irratti Oromoon roolii guddaa katabachuu dandeenyu jira, katabachuu turreelisii jira, katabachuuf teenyu jira fuula duratti. Kana gaafaan ji'u akka abbaan haadhaa fi abbaan mana keessatti ilmaan isaanii teekeer godhanii bakka gaarii hawwaniifitti waliigallee dura ifi ka gaarii waliigallee biyya san fuula dura oofuu dandeenyudha qabna. Jaalannus jibbinus nuti ummata guddaadha, saba guddaadha, miila wal jalaa harkisaa ooluu kana dhiifnee ummannummaan keenya ka'ilaa ammaa dogoggora hedduu keessa jiran ka afaan keenya kana dhagahan jaalatanis jibbanis wanni hufanii jiran TPLF warri jala orii kunis. Amma biyya Ameerikaa kana keessa beektaa every election gartee gaafa hunwiin godha jaalatanis jibbitanis huftanii jirtanii deemaa waliin dhaleennee biyya jaarraadha. Amma politikaalii hangam takka raadikaal yoo ta'anis hufanii jiran waliin deemnee wal taanee miila wal jalaa qabnee wal sakaaluu dhiisne waliin dalaynee saba biraatii wajjin waliigallee biyya san fuula duratti tarkaanfachiisuudha qabna. Kana gaafaan ji'u har'a biyya teenye keessa yoo laaltan taate as we speak right now. Wanni deemaa jiru biyya san keessatti nama afaan Oromoo haasa'u, nama Oromoo tahee sitii adda addaa hunda keessatti keessaa hunaannawa Harargee kanarratti aawudaa keessatti jechuudha waan badduu deemuudhaatti jira. Mootummaadhaaf dalagaa mindaa nyaachaadhaa halkanii fi guyyaa mootummaa kana haalatti kuffisan lafa jalaan dalaguudha jira warra finxaaleeyyii biyya Ameerikaa tana keessa tetteessee biyya kuffifna jechuu wajjin koneekshinii uumanii jechuudha. Jara keenya kuftanii poolitikaalii namni eega kufe harka kannachuu qaba harka kannadhaa biyyi waliin teenya biyya teenya waa'ee biyya keenyaa irratti dalaguudhaaf fuula dura haa yaanu. Ijoolleellee warri biyya alaa kana keessa jirtan please. Namni afaan kana dhageessan ka profeesaroota jettan ka maal jettan ijoollee teenya karaarra du'aa hin ji'inaani dhiisaadha. Biyya teenya haala waliigallee fuula dura oofnu irratti haa jabaannu hin jedha. Sitii gurguddoo keessaas amma lafa akka Adaamaa, lafa akka Addis Ababaa, Finfinnee, magaalaa gurguddoo keessa, Dambidoolloo keessa yoo taate, Naqamtee keessaas magaalaa gurguddoo hunda keessa waan adda addaa badduudhaatu jira. Waan kanarraa dhaabbadhaadhaan ja'ani. Mootummaadhaaf gorsiniin ani qabu gaafa maqalee tana raabaatanii ummata kana heeraa fi seera biyyaa jalatti oolchitan orienteeshina sitii xiqqoorraa ilaa guddoodhaatti re-orienteeshin kannaadhaa fi nama yaada addaa qabu nama biyya tana kuffifna jedhee mootummaarraa maallaqa nyaachaa ummata alaa finxaaliyyii alaatiin wajji wal qunnamtee wanna godhu riisarchii godhaa akka gaariitti irra fokkos godhaa. Nama loyal members of the administration warra gartee administrationii kanaaf hogganamu hayar godhaadhaan je'ani. Yoo akkas hin taane taasisu taate namni tokko mindaa nyaachaa biyya irratti gaafa biyya kuffisuu irratti xiyyeeffatee waan baddu godha dhaamsi kiyya kana re-orientationii san takkaa hubannuuf nama gartee badaa fayar godhanii heeraa fi seeraa dhiyeessanii nama loyal membarii lama deebisanii gartee haa erga dhuguu qabaniin ja'a galatoomarraa bu'e. Adde Biraane gara keenya dhufaa jira. Waanuma nama Dr. Jamaal gaafadde waan hafe yoo jiraate itti dabalta.
kana cinati Oromo nama kesetumma wae olantumma se rakabachisu gud amature kesetti gara social media kana yodufne divided dan yani namota baye addadda innikani o yani nakamotu barbanna jira federationi tubada yosheni muamde wae federationi hafusa tikan jedu jira ahadawit kan dem tu jira jira injurun jira lamatamo akuma sila jedu lolisun kan kenya meti kan warra abalu abalu tikan jedu tu jira isan kana wamicha mali godame romon ro kanati wamicha tani gona to kuma romo ti wamicha ni gochu dan gochu kam no mal sit pakata roma ega oromoni sena etiopia kesetti isadarbe nid agehe inni amma kongaru is tankesat jirateto wanta e wan argidachu sena darbe rati komi heddu tijira injifanno walsamu tijira sambra darbe amma oromo sena sasirefachu qaba akkamitti sirefata injifannon sirna yihadik yokin adawin digame sirni dijirama kan ufe irrejressa fincila didda gabruma kesettu nanno oromia kesette akkamale tawudan yero sanayyu soda kesejrun akka partin isan kesejru kesa partin oromo gara filannotti ufe fincila ummata ka isan akka dammachi su kan tasisechuda suniman sena satin ta echuda jijiramni kun akka kan sata etti qoda kesa fudate irratif achufi irratti barresu irratti hojjechu qabaachu kasumamo amma waye adoyo kini wara yowati yokinti belifikana avansi suratti injifanno amma harqa yokin kalis ettin ageni kabeni kana horale achi kesettyo qoda olana ka qabu sirna motumma oromotin bulu kesetti kan tuffatame kawame qata kesetti motumman oromotu injifanno kana fide jechu kana akka sena satti furate sena sasirefachu injifanno wal samon jira injirata gara funduratis nijirata garo kan sirefatu kara sena barresudanis kara drama daddaw jechuudanis documentary daddaw jechuudanis movie daddaw jechuudanis oromotu sirefata oromotu sena isa kara dura darbelle isa malle sirefate barrefachu la fakahu qaba jechuuda kabirao ofra ibu ofrat iwuninta jalemest binis ak romoti motuman ku motuma romoti ka adunyam bektu kanutis bekun ke saba hundende injifanno sas injifanno romoti yomuhamis kanin yomuhamis ka oromo muhamita achuda garu waqayyo gargare injifatera injifanno kana akkamitti injifanno calutti darbina wanu hanqate keesa akkamitti itti senna isa je usani soda ton ta in warri ebelu kana godanu son ta in kana tunutti kufa mala soda o son ta in mira injifannoti wali gale wan abisan walin barbado qaba kan inni argachu danda yo oromon tokko ta e afan tokko tin dubbate hala tokko hodemi dinu isa dorsisus isa hawusinju kan dinni oromo cabsudaf yalus tattafatus garagarumma oromo kesetti juru fayyadameti kesettu garagarumma siyasa guddatu jira garagarumma siyasa kanamo akkamitti oromo fudachu qaba wal tiqqesudan wal bubusudan osontane akka oromo ti ta'e mar'achu qaba ilma oromo afan oromo dubbatu ada oromo kessa behi oso afan oromo afan federala seran hintain enyumasa barrefama kan calaqisu dubate kan calaqisu ilmasa kana wajinin ta'e amni oromo nami ango barbadu ta'e mar'achu qaba mar'achu qofamo miti of qopesu daqaba yo halli siyasa amma mumichi ministera dr abi ofar ka qabu oromo daf hintane kani sarra wayo qabu talaqe lafa kewote isarra caale siyasa kana gara funduratti adeemsisuudhaafi filanno gaari ta'e yaada gaari eesse karaa nagaatiin cuhurratti wal utuburratti aangooni
kan isa harka jiru amma oromo harka jira oromo kana harka akkan baan tikfachuu dhaqa galato Dr. Marcos saatiin keenya dhumee jira mee Dr. Marcos waamicha isin ilmaan oromootiif gootan warra Itoophiyaaf Itoophiyummaa baqatu nuyi qooda Itoophiyaa keessaa isin qabnu jedhu warra waan kun nuyi ilaallatu jedhu tokkummaan keenya kanarraan kan ka'e ilaalcha adda addaa wanni ta'e namni amma wal balaaleffatutti amma walirraa bituuf walirraa itti gurguruu lagatutti kan deemu kana mee kun tokkummaa keenyaaf waamicha isin qabda. Tokkummaa kennaaf ani akkanatti ilaala obbo Tolera waggaa dheeraa jarmoota Oromoo wajjin dalagaa turee jira, dhaaba Oromoo keessa turee jira, siyaasaa Oromoo dalagee jira. Walgahii godhamu hundarrattuu kadhannu tokkummaadha. Jaarsotiinis kaatee kakadhataa oolan tokkummaadha. Wanni akka kadhaan waan dhufuu miti tokkummaadha. Tokkummaa wanni jedhamu kun hiikkaa biroo qaba. Seera jala buluudha, seera beekuudha. Oromoon ta'ee sabni biroos sirna qajeelaa, sirna isan cunqursine nagaa barbaada. Dalagatee jiraachuu barbaada. Oromoonis kanuma kanaan ala hin jiru. Kanaaf jaalanni Oromootti wanni himu waan tokko. Nuti Itoophiyaan biyya teenya. Dura kana liqimsuu qabna. Biyyi Itoophiyaa jedhamu tuni garri finnuun jiru. Kanaan alatti yeroo makeenna gubna malee Itoophiyaan biyya teenna biyya nu ijaarreta duraati kana fudhachootu nurra jira. Lammaffaa bakka amma jirru kanarraa wanna wayii jechuu barbaada. Muummichi ministeera amma biyya san bulchaa jiru akkaataa itti nutti himamee ilmaan Oromoo fixee ilmaan Oromoo kana godhe jedhamu kana sirrii miti ta duraa. Dr. Abiy ilmaan Oromoo yookiin ilmaan Amaaraatitti waan aggaammate hin qabu. Kana gatteenne haasa'uu ni dandeenya. Dr. Abiyyiin hubachootu nurra jira. Beekuun nurra jira. Armaan dura tuffiin wal keessa qabnu kana namni kun qawwee waan gadi dhufneef jecha tuffii waan tureef warra barcumaa isaa irraa isa kaasanii achi isa darbuu barbaadantu uummata Oromoof isa duddaa garaa godhe tuffii sana. Amma garuu argani namichi nama hamaadha. Takka quba qabaadha Oromoo. Namichi nama hamaadha. Nama lachuu waa hunda godhuu danda'u. Dhagaa nama waa hunda godhuu. Nama hamaadha moo nama jabaadha amma humna qabaadha? Nama jabaadha. Hamaan afaan keenyaan jabaadha jechuudha. Biyya fakkeenya tokko sii kenna. Naannoo Somaalee fi naannoo Oromoo naannoo Hararii yeroo warri wayyaanee irraa bu'anii abdii ileen irra ture guyyaa guyyaadhaan kumaatamaan namni buqqa'aa dhibbaan dhumataa ture wal ajjeesaa wal qalaa ture. Biyya nageenyi keessan jirre biyya Sudaan guddaan achi irraan rakkoon guddaan maaf bitti Somaalee kun waggaa 30 mootummaa malee turtee jirti sodaa isaan qabna jechuudha. Kanaaf rakkoo guddatu jiraa ka jedhame Dr. Abiy karaa namni tokko beekuu hin dandeenyeen dhibee keessaa buqqisee biyya san biyya nagaa godhe. Takka jedha. Ammas itti cadhisee jarri kun achi oofanii Oromoonis namichi kun womatti hin jiru gorsuu malee chiginyii dhaabuu malee womatti hin jiru jettee tuffattee jarri Tigreetuun gurbaa kana nuti guddisee amma irraa kaafnaa jedhanii uummatuma keenya itti bitanii achi kaasuuf baddadan. Guyyaa 25 keessatti Tigree waggaa 27 waan illee yoo gadi bu'e namni nuti kun jiru jettu dhabamsiise qawwee malee. Qawwee malee yoo siin jedhu dhaabbattee lolle jarri kun oduu fiiddu dhabamte. Namichi kun nama jabaadha karaa lolaatiin ittillee. Amma gara galaa Oromoo beekaa waan kana. Akkamitti biyya san ijaarra? Nama biyya ijaaruullee namni kun. Mul'isee jira. Waggaa 2 keessatti waan
bulchan Ethiopia wogga soddoma diddama tindalagne directioni agarsisejira wan isan wogga kudani fitani wogga takafitere namichiku magalan intotto ni jare qofa gaya wogga takakesat wonni ni jare horisi la nyata ni fitani wogga kudani tundumatu karammanu dumatu karammanu kanaf namichakana fudacho tunurajira fudanne gar ofa fodemu tunurajira oromoni biyakan ofit fudacho qamnaida galatoba ulfanda dr jamal hasan adibrani galato dr marcos bekuto undubtike sani yeroke sani fiddu galatoba mareke nyakambrati ammo chapsi breaking torbanitias torbanito quasi tu gidduti walergudendenya ta wambai ratimaryanna kayon kenya ni guddan kana boda oromo ararfachu oromo kampi tokot nakachu walubachu dandawuda nusra barata isani nusra barata kama sante tutunte na kadina tutunte na kobolati walrada gauda kai sante srita antrisani furacha kan sante dogogore mudo gore srisa walutino chuchu dandenya gorsa kisani vedu galatoma yerogari kabanda ayye tisaddu galatoma hundi khizan galatoma galatoma Thank you.